Aannan yoo dafii bayyoo waan dhagaa ta'iyyoo. Aannan yoo dafii bayyoo waan dhagaa ta'iyyoo. Aannan bahee tuffisuu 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 jaarsa dulloome dhahee kuffisuu kuffisuu. Aannan bahee tuffisuu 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 jaarsa dulloome dhahee kuffisuu kuffisuu. Immoo ife ilaali. Yoo tana beeksisaatu qarshii na gaafatu daaka olaasaa galee. Maali mucaa? Maaltu jira ayii wantummaan na maaltu naa ta'e ayii. Mee qarshii naa kenni mee adda deemee fataayidha. Qarshii maali? Qarshii lafa si yaamna qarshii. An baradhee an baradhee akkana isin bira taa'u isin hin dabbaruu isin. Bee sababa kan keetiif abbaan kan kee ila akka itti mataa na nyaataa jiru bee. Ayyee ishi ijoollee hiriyyaa tiyyaa jiru deemee fataayidha mee ishi qarshii amma qarshii xiqqoo ishii naa kenni kaasi. Qarshii wayituu sin kennu deem. Maal Si ayii? barsiifne bakka guddaa si geessine. Maal si Maal godhu na caalaa? barsiiftanii akkanami na barsiise na barsiiftanii ayyee amma mee ishii qarshii naa kenni kaa deemee fataayidha nama xiqqoo hararaan akkaate bannaa taa'ii. Qarshii wayituu sin kennu egaa gurraachi nyaatta malee. Ayyee raabaa ayyee hangaraa sin nyaadha. Of oo amma fajjeessan yoo fajjeesse amma si honna ta'a. Ila ija kee afoottoo fajjeessan mantan. Lakka ayyii booda ofumaa ayyii ta'a. Iyyu duraan garaa si laafaami haadha garaa si jabaa fajjeessadha. Qarshii naa kenni abbaa xiqqoo ishii naa kenna ishii gizee biraa sin gaafadhu wannaa ta'a ayyee rabbii. Qarshii qarshii maali qarshii lafa si yaamna si qororra qarshii qarshii haadha saalfatu sababa kan keetiin abbaan kan kee ila akka itti mataa na nyaataa jiru. Sun sirri maa ayyee xiqqoo naa kenna of ajjeesa bakka ayyee. Fajjeessa. Lakka ayyeen gaabbitaa qarshii naa kenna of ajjeesee booda. Xiqqoo of godhi la sa'aa. Adda otoo tilaa gartu of ajjeesa ayyee. Otoo tilaa gartu of ajjeesa ayyee. Of ajjeessa. Maaliin of ajjeesa ayyee. Ina gartaan ayyee yoo of ajjeesi. Ina kun bakkuu kana of ajjeesa illee bakkuu kana of ajjeesa ayyee. Maal goota laxabbaa kana nan baatu? Ayyee isaa miti otoo tilaa gartu ila du'a kiyyallee akka agartu suma of ajjeesa. Kana maal goota bakka ni kana laxabbaa kana. Illa alfaa miti ayyee. Lakki baara ayyee qarshii du'aan lakki malaan. Eegadoo addee maal godhaa qarshii sii kennu? Du'aadha ayyee laal du'aadha. Du'i si laalaan jiru. Ayyee laal bal'aa du'aadha bal'aa. Hin laalu du'i. Garaa si nyaadhu ishii qarshii naa kennu bal'aa ayyee. Maal garaa na nyaattu dura? Du'aadha ayyee ayyee. Akka duraanii san seetaa? Hojii garaa na jabaatte ayyee. Ayyee laal lakki qarshii. Hin kennu qarshii wayitu. Hin jiru qarshii. Kanaan naa sarmuun hedduu. Kana dhugaamma. Kinoo ayyee kun ayyee lafile kun laal. Kun marsi kana isa dhugee du'a ayyee. Dhugi ammaan tana. Lakki naa kenna ayyee hin gaabbitaa booda. Hin gaabbu dhugi. Mucaan kiyya du'a taa'ee otuma takka isa fudhu taa'ee. Dhugi. Lakki qarshii naa kenna. Naa kenna ayyee lakki. Hin kennu qarshii wayitu iyyuu. Otuma takartu du'aa mi'adha. Of ajjeesi. Fajjeesi naan jette. Odaroo illee na ajjeesu didde odaroo jabaa tokko ilaalii aduu ilaaltu. Du'aara Akka garaa sii raafsanii argite ati alfaa kamsaa birrii si guura kan argatte ati. Maal si godha of ajjeesi. Birrii ishee waa seeta lafa si yaamna si qororra. Du'aara ayyee. Abbee dhufe si fuula. Abbee dhufe. Ayyee na diddee min deebu mana gibbi kanatti hin deebu abbee. Deebu. Maafi gaaziraartu mucaan maal dheessa? Maaliif beekanii qarshii naa kennaa jedheetiin akkaan garaa laafuuf arge inni kinoo muka kana irratti of ajjeese dheeffe isaa lillaa chira hidhatee na laalnaan jedhee laalu dinnaan kinoo kanallee malaasaa akka ani hin beekne dhuguuf deema badeertu. Kinoo adoo kanarra kormaan jedhanii na dida akkas jedheenillee. Hin quufeen. Mucaa kan sila kan hundi godhallee namoota kee qabeenyi kee fuutee miila guuteetti kennitee mucaa kan kan suusunya qabdee akka kan hundi godhasi alna gara kiyya illee hin qabin kan hundi godhasi gara kiyya hin qabin sima maal balleesse. Qabeenya halkanii guyyaa keessatti dhaabbattee birra keessa guuraatti kennitee mucaa kana suusa biraa gootu sima kan hundi godhe mucaa kana. Maal taate immoo nagaa miti? Fayyaa jirta. Fayyaadha. Gaarii jirta. Jirta? Akkam jirta? Maal taate? Gurgurraachatte. Maal bannaati maal Maal aduu keessa oolte hoo? akka maallaqa hin qabu adda beekta. Maa? Maallaqa bannaa duraan maazaati tiyyanaa kan itti dhaltee bannaa zadee illee maloo illee itti fattareeti. Naa kennu didde beektee maallaqa naa kenni bannaati illee waa jedhanii peestaan illee of fanniseet shirooppii illee dhugee naa darbuu didde beekta. Amma faazan illee gallaan fiigee achirraa dhufaa raayi. Kanaaf argan taata? Eegada maallaqa hodhamu natti hin tolu beektaa. Maallaqa hodhamu natti hin tolu bakka. Namni immoo faaderiin kee immoo nama baratee nama jalataa nama hin cannaqu iyyuu akkamitti cannaqe? Gaafa hin dhagaye maallaqa irraa guure kan inni sonnoo araada kiyya ittiin baa miree illee. Illee hojii soqataan jiru. Ah maal mala maluma dhabee maallaqa dhabnee nan bakka maraat maraat na godhaan. Maali malli kiyya bannaa. Mala malluu reebboo. Malli iddoo jiraate Yoo harka- akkasuma qarshii itti argadhu bicha naasudha. Jaarsi nama baratee hin jaalataa ebboo. Hin jaalatan. Jaarsi reediyoon fayyadamaa mi? Reediyoo sanuu guddaa gurra irraa sun buufatu. Dhiifama bakka dhiisi. Naa dhufe yaan. Sagalee wayii asitti waraabna. Beeksisa qacarrii. Beeksisa qacarrii waraabne miimooriin keessaa fuunee reediyaatti isaatti Eebannee. taate ebboo. Qinqillaatiin jira akkas naa godhamu. Beeksisa qacarrii. Beeksisa qacarrii maal takkatti? Saawwantii waraabee ati miimorii sakka. Durumaan teettee ni aadaa durumaan gatteetteet. As kennatti qo'imee sagalee kiyya. Kiyyoo yinna. Yoo kiyya ta'uu baate immoo sagalee qayyaraa dhufe. Beeksisa qacarrii magaalaa Adaamaa Garmoo Darbii Girmaa Balaachoo jalatti beeksifni qacarrii accounting managementiidhaan namoota 250 waan barbaaduuf marti keessaniyyuu dhuftanii akka galmooftan isin beeksifna. Marti keessanuyyuu waan barattanii baataniin biyyarraa barattanii baatan qopheeffattanii biyya kamirraa akka baatan akka maalii maal jedhaaniyyuu maal jedhan maali maqaa isaanitti himtu. Accounting managementii. Accounting managementiidhaan warri eebbifamtan marti keessanuyyuu dhuftaniyyuu carraa keessan akka mokkorattan gaafni dhumatu immoo gaafa onkololeessa 1 hanga gaafa 6tti waan dhumatu daftanii dhuftanii akka galmooftan isiniin jenne. Kiyya kun hin ta'u. Mee lamaaf wal bira laalla. Kiyyallee. Kan kee taate kana cufi kana cufi cufi kana. Suuraa jammar. Kana save godhi. Yamma kan kee jammare. Eeyyan. Beeksisa qacarrii Adaamaa naannoo gamoo Girmaa Balaachoo jalatti beeksisoota muummee dipaartimentii accounting management, tourism, hotel management, agricultural, natural resource waan fakkaatuun beeksisni iddoo duwwaa irratti baheera waan ta'eef keessumaayyuu accounting managementiidhaan nama 100 waan barbaaduuf guyyaan galmeen dhumu adoolessa onkololeessa 2 hanga 4 waan ta'eef dhuftanii akka galmooftanii carraa keessan yaaltan isiniin jedha galatooma. Kun hin ta'u gamu. Kanatti ta'a. Beeksisa qacarrii magaalaa Adaamaa galmoo galmaa beeksisa sagalee akkasuma sagalee akkasuma beeksisa qacarrii magaalaa Adaamaa ganda duwwaa 1 keessatti beeksifni qacarrii namoota accounting managementii faayinaansiidhaan baratanii ba'an qacaruu waan barbaaduuf marti keessan warroonni waan kanaan baatan dhuftanii akka itti galtan isiniin jenna. Itti aansuudhaan immoo gaafni galmeen dhumatu onkololeessa 1 hanga gaafa guyyaa 30ti. Daftanii carraa keessan akka lalatan namoota 250 waan barbaaduuf dhuftanii akka galmooftan isiniin jenna. Hin ta'u reefu. Hin taate. Ka'e amma. Taate dubbii. Boruuf taate amma. Jaarsi hin jaalata dammoo akkanaan jaalata. Daddi osoo narraa lafa lixi siin jedha abboo. Taate amma boruuf taane. Ballaccee, qallaccee, billiccoo. Haayilaandiin. Gallixxee sobaa kana Ispiraayitiin. Kookaan. Atam meeshaa deemta. Jaawii qabu gubbaa kana. Dhaqi bakka. Bakka naa taate. Hin dawwalla. Dawwali kan badine. Maal tapha amma kana dhaqee itti afuufa amma kana. Taate bo. Badanaartiin mucaan kun galeera wajjin dubbatee inni inni mi'eeffatee inni barsiifnaa siin kennaa mallee baafte caatii qamoo birrii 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 nutti jedhi taa'e seenichi ta'e jedhi taa'e wajjin qabu. Ayi. Ayi. Abbi. Abbi. Mataadha jirri lafa na dubbatu hedduu. Ayi. Abbi. Abbi naan jedhi qoshaasha abbi si haa Ati uffata gubbaa mi'eeffattee asii akka gara laaftu mi'eeffatteeti haati haati birri si kennituuf halkanii guyyaa caqaacaxxee reefamma. Haati birri si kennituuf feestaalii ofuudhuuf deemtani maal akka bahan hin koree akka xiqqoo sanii irra raaftu. Hin mi'eeffatteeti gurbaa. Ati gaafa duraallee beeksifni bahetti birri nu birri akka hin taane namarraa liqeeffannee fuula si kennine ati hamba hafte achi hin deemteeti achi hin deemtee durriyyaan baqallabda kaan caatii kaan biiraa kaan araqee kanneen qallabdee quuftuu irra deemtee ammallee hamba hafte birri nu deemte ani hin mi'eeffatte. Abbi ayi. Rakkadhaa beeksifni mucaan ho'i nadda walee abbi beeksifni fiildi kee baranne waan tokko baranneedha abbi. Beeksifni ho'i sa'aatii 2 irratti hin ba'a. Sa'a 2 kanarratti yoo ba'e reediyoo dhageeffadhaa naan jedhame abbi beeksifni sun yoo ba'e isinirraa deema. Illee basiillee mataa dhukkubsisaa illee mataa isin dhukkubsa. Haa birri 50 50 garaa isin nyaatee akka naan jettanii abbii. Birri 50 taana? Ashawaa isa moo lafaa si har'a birri 50 taana? Akka ishee loyina abbii ana beeksifni yoo beektu hojii kiyya argadhe ana. Itti yaafuu mataa na dhukkubaa jiraan deemtu waan hojii argadhe abbii isin irraa deema maal godhaa isin irra bashan abbii. Mee madaadaratti bishaan wayii dhuguu naafiti. Abbii mee sa'aatiin ga'u oolu baname sa'a lamatti irratti beeksifni dhufa. Beeksisa qacarrii magaalaa Eegnu kana abbii kan kan qo'e dhageeffadhu. Ee waan barnoota kiyyaatti qo'ame. Meeqa qo'e abbii dhageeffadhu. 50 waan barbaaduuf marti keessaniyyuu dhuftanii akka Yaa Rabbi kiyya naan jirta qo'e abbii. Marti keessanuyyuu waan barattanii baataniin biyyarraa barattanii Yaa Rabbi kiyya naan jirta maal si yaa Rabbi. Yaa Rabbi alhamdulillah alhamdulillah. Mee qo'e abbii dhageeffadha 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 fiildii kiyya abbii adama beelaa. Accounting managementiidhaan warri Ee eebbifamtan marti abbii keessanuyyuu dhuftanii dhageettanii miidhaan waan kijibaatii miti. Mi'a madaadaratti nurraa deemu korjoo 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 keessa birri wayitti kennu biraa nurraa deemu. akka galmooftan Birri kulbaana birri guddaa naa kenna daddafaa daddafaa kan ta'e Dadda baay'ee. itti kenna daraartu. Walirra hojjannaa eessa deema guruun irratti jedhe. Tummaan naa gooti reeyi. Abbaa daraartu daa'ii godhii akka milkaa'u. Daa'ii naa godhaa kaashii. Ishii si goona deem bakka. Atuu beekta kanallee duriyyaan baqalle beekna deebii birree. Biyya badda mucaanan galtus teettus asi galteetini ana mataa na dhukkubsi dhagaa dheetii achuma jiraadha. Wanni galtee mataa na Mataa maa mataa isin gosa yaa birri taa ishee birri naa dabalaa akka maallaqa naa dabalatu naan geettu. Maa siin geene deemsi du'aa si goona ati ho'aatti gadi si ergina deem bakka. Ishee. Naan geettu illee garuu. Rabbi isaa milkeessu.